Badhaasu Nasrii. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa irkoon biraa irkoo miti namaan kufa shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa yaa Rabbii irkoo teetiin hin firraa cufa ana gargaari waan hin jintimuuf ittiin fufa. Na gargaartu malee asumattiin hafa na beeyta yaa Rabbi kiyyaan daciifa hundarra na laafa dhaana laaffisi amri arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa irkoon biraa irkoo miti namaan kufa shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa yaa Rabbi irkoo teetiin hin firraa cufa ana gargaari waan hin jintimuuf ittiin fufa. Na gargaartu malee asumattiin hafa na beeyta yaa Rabbi kiyyaan daciifa hundarra na laafa dhaana laaffisi amri arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa irkoon biraa irkoo miti namaan kufa shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa yaa Rabbi irkoo teetiin hin firraa cufa ana gargaari waan hin jintimuuf ittiin fufa. Na gargaartu malee asumattiin hafa na beeyta yaa Rabbi kiyyaan daciifa hundarra na laafa dhaana laaffisi amri arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa irkoon biraa irkoo miti namaan kufa shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa yaa Rabbi irkoo teetiin hin firraa cufa ana gargaari waan hin jintimuuf ittiin fufa. Na gargaartu malee asumattiin hafa na beeyta yaa Rabbi kiyyaan daciifa hundarra na laafa dhaana laaffisi amri arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa irkoon biraa irkoo miti namaan kufa shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa yaa Rabbi irkoo teetiin hin firraa cufa ana gargaari waan hin jintimuuf ittiin fufa na gargaartu malee asuma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, baga nagaa hin jiraattanii. Guyyaa har'aa yoo Rabbi nuu laaffisee tafsiira Qur'aanaa suuraa Nisaa'ii aayata 60rraa jalqabna. Hundi keessanuu itti hirmaadhaa, waliifillee share godhaa, waliif dabarsaa. Suuraa Nisaa'ii aayaa 60rraa nu hordoftanii Qur'aana ol isinii baasa. Tole, bismillahi irrahmaani irrahiim. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin keenna guddatee ol aane akkana jedha: Alam tara, sila gartee yaa Nabi Muhammad, ila alladhiina yazcumuuna, gara isaannan jedhanii, annahum aamanuu bimaa unzila ilayka, waan sitti buufametti amanne gara warra jedhuu argitee jedhaan. Aayaan tun sababni isiin itti buute namicha Yahudaa tokkoo fi namicha warra munaafiiqaa tokkotuuyyuu wal lole. Namicha warra munaafiiqaa Kacb ibnul Ashrafitti wal himannaa, jidduu teenna nu haa murteessuu jedheen namicha Yahudaatiin. Namichi Yahudichaa ammoo laa, Kacbii miti, Nabitti wal himannaa sallallahu alaihi wasallam, Rasuulatti wal himannaa jedheen. Rasuula Rabbiitti dhaqanii wal himatanii, Rasuulli waan isaan irratti wal lolan san yeroo murtii godhan, namichi Yahudichaa sanii murtii godhan, hayxita isaa waan taateef. Namicha munaafiiqaa kun hin jaalanne dubbii Nabiin keenna murteessan kana. Nabi Muhammad nuun taane, Umaritti dhaynee wal himannaa jedhee namicha Yahudichaa harkisee Umarirra fide. Dubbii jidduu isaaniitti tahee Umaritti himanii, Nabiyyallaahi Muhammaditti wal kassasuu kana, wal himatuu kana itti himanii, namichaa Yahudaa Nabi Muhammad isaa murteessuu Umaritti hime. Umar namicha munaafiqichaa gaafatee, yaa abboo, Nabi Muhammad akkanatti isinii murteessanii diddanii natti dhuftanii jedheetiniin gaafate. Ee jedheen namichi munaafiqichaa. Umar ibn al-Khattaab ol seenee sayfii ufii fudhatee morma isaa irraa darbe. Maaliif jennaan, Nabi Muhammad isinii murteessee ka jaalachuu dhabde, Umartu sii murteesseetiin jaalattaa? Qoy jedheeni, na eegi jedhee ol seenee sayfii isaa fudhatee irraa lafa kaahe. Aayaan tuni sanirratti buutee jedhan. Alam tara, sila gartee, ila alladhiina yazcumuuna, gara isaannan jedhanii. Zacmii jechuun jecha kijiba of keessatti ammatuun zacmii jedhan. Annahum aamanuu bimaa unzila ilayka, kanaaf warra munaafiqaati jennee dubbanne jechuu. Ufii hin jedhaa, keessi isaa dubbiin suni kijiba jechaadha. Zacmii jechuun nama tokkoon zacamta yoo jetteen, jechi isaa sun gara waan inni jedhu sun gara kijibaatti irra dabdi jechuudha. Maal jedhan duuba? Yaa Nabi Muhammad, waan sitti buufametti dhugoomsinee, wamaa unzila min qablika, waan si dura buufametti illee amannee jedhan. Yuriiduuna, kana wajjiin ni fedhan, an yataxaakamuu ila xaaguuti, gara xaaguutaa dhaqanii murtii itti godhachuu fedhan. Xaaguunni suni Kacb ibn al-Ashraf itti baane asteetti. Namicha jallataa dhaqanii murtii itti godhachuu barbaadanii, waqad umiruu an yakfuruu bihi, haala eemaramanii jiraniin itti kafaruu, namicha kana diduu. Kacb ibn Ashraf namicha gartanii kanatti odoo Rasuulli keenna jiran akka isaan murtii ittiin godhanne dhoorgamanii haala jiraniin. ويريد الشيطان، شيطان نبرباد نفدا، أن يضلهم، إسان جلسوا، ضلالا بعيدا، جلنا هقرا فقوته إسان جلسوا فدا شيطاني. وإذا قيل لهم، يو إسان جدمي، ummata kanaa yoo jedhamee itti himameetiniin jedhame, maal jedhaniin? Ta'aalaw ilaa maa anzala Allaahu, koottaa gara waan Rabbiin buusee yoo isaaniin jedhan, Qur'aanatti murtii godhanna koottaa jedhaniini yoo gaafatan, ummata gartanii munaafiqaa kana maal jedhan isaan? Wa ila rasuuli, gara ergamaa Rabbii koottaa yoo jedhaniin, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqtoota ni agarta yaa Muhammad, yasudduuna canka, kasirraa deebi'an gara nama biroo, suduudan, deebi'iinsa gugata of keessaa qabu. Gugatanii si biraa gartanii gara nama biroo deeman ummanni munaafiqaa sunii jedhaan. Fakkeeyfa mee haalli isaanii akkami? Idaa asaabathum musiibatun, akkam tahu taa'an yeroo qixaanni Rabbii isaanirratti bu'ee musiibaan isaan tuyxe? Bimaa qaddamat eydiihim, sababa harki isaanii waan badduu dalagatteen, kufrii macsiyaa haala dalagatteen, Qur'aana irraa gara galuu haala dalagattee, wayta musiibaan itti buute jalaa baqachuu ni dandayanii? Hin dandayan. Thumma jaa'uuka, erga kanaa isaan sun sitti dhufan, erga waan murtii Nabi Muhammaditti godhachuu didanii irraa gara galanii irraa baqatanii eega jibbanii sitti dhufan, yaxlifuuna billaahi, haala ka Rabbiin kakatan tayaniin, in aradnaa, nama birootti murtii godhachuu san nuti hin feene. Maaliif nama birootti murtii godhatta yoo jedhaniitin gaafatan, nuti hin feene jedhan. Illaa ixsaanan wa tawfiiqaa, araaramuma barbaanne. Ixsaanan jechuun aseetti gaarii gaarima dalaguu feene yookaa araaramuma barbaanne, wa tawfiiqan, jidduu teenna ta wal dhabne akka gartanii walii gallu barbaanne malee waan biraan barbaanne siin jedhan jechuudha. Wanni gartanii si dhiifnee nama biroo Kacb ibnu Ashrafitti murtii godhanneef walumaa galuufi malee rakkoo biraatiifi miti jedhanii akkasitti deebii kana kennan warri munaafiqaa suni. Duuba Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa ummata san kijibsiisee akka isaan kijiban himee lafa kaaheetiniin jira. Maal jedha? Ulaa'ika alladhiina ya'lamu Allaahu, ummanni suni ummata Rabbiin beeku, maa fi quluubihim, waan qalbii isaanii keessa jiru, nifaaqummaa qalbii isaanii keessa jiru san Rabbiin ol aane itti beeka. Kijiba isaanii akkanaan ka isaan cudrii himatan san Rabbi itti beeka. Fa'a'rid canhum, yaa Muhammad irraa garagali, isaanii irra dabruudhaan, wacidhum, isaan gorsi, Rabbiin sodaachisi, akka isaan Rabbi isaanii sodaatan itti himi. Waqul lahum, isaaniin jedhi, fi anfusihim qawlan baliigaa, lubbuu isaanii keessatti jecha daangagayaa ka isaan kufrii kanarraa dhoorgu isaaniin jedhi. Lubbuun teessan waan badduu isin yaaduu akka irraa dhaabbattan jecha gartanii isaan rifachiisu jedhiiti itti himii jedhaan Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala. Qawlan baliigan jechuun jecha daangagayaa tahe. Wamaa arsalnaa, nuti hin ergine, min rasuulin, ergamaa irraa, illaa liyuxaa'a biidnillaah, haa eehamamuuf malee idnii Rabbiitiin ergamaan suni. Walaw annahum id zalamuu, isaannan sun otoo wayta lubbuu ufii miidhan san nama gartanii rasuula malee jirutti murtii godhachuudhaan, Kacb ibnul Ashrafitti dhaqanii murtii godhachuu saniin wayta lubbuu ufii miidhan san otoo jaa'uuka, sitti dhufanii towbatanii, fastaghfaru llaha, araarama Rabbii barbaadanii, wastaghfara lahum rasuulu, ergamaalleen isaanii araarama barbaade, odoo ergamaalleen araarama Rabbii isaanii barbaade, isaanillee Rabbii isaanitti tawbatanii, lawajadu llaha, Rabbii kenna ni argan sila, tawwaaban, isaanitti tawbaa deebi'aa, rahiiman, isaaniif rahmata godhaa tahuutti argan silaa. Laakiin isaan suni didanii moromanii nama Rabbii fi rasuula malee jirutti murtii godhatan malee jedha. Akkatti sirrii isaanii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nuu hima jechuu sirrii munaafiqtoota. Falaa warabbika, lakki Rabbii keetitti kakadhe, laa yu'minuuna, isaan sun hin amanan. Laa yu'minuuna jechuun hin dhugo oomsan yookaan iimaanni isaanii hin jiru gonkumaa, hattaa yuhakkimuuka, haga murtii si godhatanitti, ati akka murtii isaanii gootu haga fudhatanitti, fiimaa shajara beeynahum, waan jidduu isaaniitti yaa'ee irratti wal dhaban, wal dhabbii jidduu isaaniitti taate san haga siin murtii godhatanitti iimaanni isaanii hin jiru wallah jedheetti kakata Rabbiin. Thumma laa yajiduu fi anfusihim harajan, erga kanaa lubbuu isaanii keessatti hagan garretti, harajan jechuun dhiphinna yookaa shakkii, dhiphinna yookaa shakkii qalbii isaanii keessatti hagan agarretti jechuudha. Wayusallimuu tasliimaa, wayusallimuu, haga masakamanitti murtii keetiif, tasliiman, masakamiinsa odoo hin moromnee jedha. Odoo hin moromne waan ati jetteen haga fudhatanitti iimaanni isaanii hin jiru jechuudha. Barnoonni keenna kaarraa asumatti dhaabbata. Barnoota aayata itti aantuutiin haga walitti deebinutti nagaha Rabbii keessa jiraadha. Gaafii yoo qabaattan gaafii naa ergitanii, gaafii yoo ka dhabdan taate guyyaa iftaan walitti haa deebinu. Guyyaa tokko jidduu oollee guyyaa lammataa qaraana tafsiira akkuma beekame. Rabbiin ol'aanii walitti nu haa dachaasuu isiniin jedha. Nagaha keessa jiraadha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خدير عبد السلام، akkam nagaa? Marti keessanuu baga nagaa dhuftanii. Sagantaan tafsiiraa akkuma beeytan guyyaa tokko jidduu ollee guyyaa lammataati. Fakkeenyaaf guyyaa har'aa yoo qaraanee bor jidduu ollaa iftaanii akkasitti tartiibni isaa jira. Guyyaa sanbataatii fi guyyaa jimaataa hin jiru garuu. Guyyaa sanbataatii fi guyyaa jimaataa hin jiru. Guyyaa kaawwan hundaahu guyyaa tokko jidduu ollee guyyaa lammataa akkasitti jira. Garuu galgala galgala darsiin biraa ta jirtu darsii kitaaba riyaadaa, kitaaba buluugaa, kitaaba tawxiidaa sadeenuu akka biyya keennaatti sa'atii 3:30 irraa barannaa. Warri Rabbi isaanii laaffise koottaa waliin barannaa, waan wallaalle wal gaafannaa, anis isinirraa baradhaa, isinis narraa barattanii akkasitti wajjiin baranna jedha. Nagaa keessa jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Galatooma. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufan, haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifan, irkoo biraan qabnu, irkoon teenya suma qofa, irkoon biraa irkoon miti namaan kufa.